hidhamtoota siyaasaa keessa obbo Lidatuu Ayyaaloo mana hidhaa irraa mirga wabii birrii 30,000tiin akka gadhiifamu murteessee jira. Shireedhaaf hidhamtutti lola guddaatu godhamee lolaa sun gubbaattu pireezidaantii naannoo Tigraay Dabratsiyoon ijjeefamee jira. Geetaachoo Raddaa madaa'ee jira. Odeeffannoo jettu dabarsanii turani. Odeeffannoon kun lachuu geejjiba. Mootummaan Ameerikaa senetiin isa mana jechuun marii olaanaa Ameerikaa jechuudha. Mana caffee olaanaa paarlaamaa Ameerikaati qaamni wal dhabee lachuu waraan dhiisanii akka marii rakkoo isaanii furatan ka gaafatu yoo mootummaan Itoophiyaallee waan kan hin kaballe warri naannoo Tigraay gochaa jirullee waan kan hin kaballe lachuu isaanii irratti qoqqobbiin darbuu akka deemu kan dubbatamaa jiru. Yeroo ammaan tanatti Abiyyi irratti qoqqobbiin darbuu qabaa ka jedhu warri jechuun Ameerikaa kan dhimma gaafa Afrikaa qorachaa jiran hedduun barreessaa akka jiran kan agarame jiru. Mata dureen oduu tokkoffaanii ka har'aa filannee waraanni Itoophiyaan naannoo Tigraay wajjin gaggeessaa jirtu keessattuu raayyaan ittisa biyyaa Eertiraa ka hirmaatee hatattamaan naannoo Tigraay dhiisee akka bayu mootummaan Ameerikaa gaafatee jira. Mootummaan Ameerikaa waraanii Eertiraa Itoophiyaa keessatti hirmaachuu qormaata godheen mirkaneeffadhee jira ka jedhe. Kanaan duratti mootummaan Eertiraa raayyaan isaa Itoophiyaa keessatti bobba'u karaa suuraalee saatalaayitiin akkasumas koominikeeshinii guutamee fi maddeen dippiloomaatotaa fi baqattoota naannoo Tigraay ka Suudaanitti baqatan irraa hubadhee jira jedhee ibsa baasuun isa ni yaadatama. Yeroo ammaan tana Eertiraan waraan kan keessattuu hirmaachuun rakkoo Itoophiyaa walxaxaa godhuudhaan gara rakkoo naannootti ol guddisaa akka jedhe mootummaan Ameerikaa hatattamaan Eertiraa waraan kan keessa harka baafachuu akka qabdu mootummaa Itoophiyaa akka yaadachiise ka maddii oduu Bloomberg gabaase. Odeeffannoon kun akka jettutti Eritiyaan biyya xiqqoo dinagdeen ishii laamishaahee bututte abbaa hirrummaa nama tokko Isaayyaas Afwerqii jedhamu jalatti bultu biyya isii keessatti heeraa fi seeraa fi filannoo fi mirgi pireesii kan jirre biyya Kooriyaa kaabaa Afrikaa jedhamtee beekamtu ka uummatii isii hiyyummaa fi gadoo fi gadadoo hamaadhaan miidhamu jechuudhaan dubbata jira. Eertiraan biyya xiqqoo uummata miiliyoonii 5 taatullee waraana 200,000 ol qabdi. Waraana kan hundaayyuu humnaan dirqisiisuudhaan ammallee Eertiraan akka Itoophiyaan bara dargii beeraa wuttidirinnaa qabdu sun qabdi jechuudha. Reuters gabaasa jira. Reuters kanarratti akka dabala dubbate beeraa wuttidirinnaa yookaan ammoo dirqiin barattoota fi dargaggeessa waraanaa fi bobbaasuu kana jala sochibbuudhaan dargaggeeyyiin Eertiraa hedduun baqattee galaana qaxxaamurtee gariin garaan keessattuu nyaatamtee gara biyya Awurooppaa dhufaa jiran jechuudhaan gabaasanii jirni. Eertiraan biyya xiqqoo tanan sadarkaa baqattootaa Afrikaa keessatti gulantaa tokkoffaa irra jirti jedhamee dubbatamee jira. Abbaan irree Eertiraa bulchuu Isaayyaas Afwerqii kan jedhan abbaa hirrummaa gara Itoophiyaaleetti geessaa jira. Yeroo ammaan tana Abiy Ahmediitii fi Isaayyaas Afwerqii waliin ta'anii gaafa Afrikaa naga dhoowwaa jiran jechuudha. Reuters gabaasa jira. Mootummaan Ameerikaa waraanii Eertiraa Tigraay keessatti bobba'u kan yaaddesse waraanii Eertiraa hatattamaan haa bahu jedhullee mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmedii biyyi ollaa waraan kan keessattuu hirmaattee hin jirtu jedha dubbata jira. Kana malee ministeerri haajaa alaa Eertiraallee dhimmi waraansa naannoo Tigraay dhimma olaantummaa seera kabachiisu Itoophiyaan godhaa jirtu waan taateef dhimma biyyi biraa keessa Eertiraan hin seentu jechuudhaan Eertiraan hirmaattee jirti waraan kan keessatti jechi jedhu dubbii jettu mormitee jirti. Odeeffannoon keenya kabira kan isin gahaa jirru hidhamtoota siyaasaa keessa obbo Lidatuu Ayyaaloo mana hidhaa irraa mirga wabii birrii 30,000tiin akka gadhiifamu murteessee jira. Kana kan murteesse mana murtii waliigala Oromiyaa yookaan ammoo Oromiyaa Supreme Court ka magaalaa Adaamaa keessattuu dameen godina Bahaa Shawaa dhaddacha har'a oole irrattu akka ta'e ka mirkanaa'ee yookaan murtaa'e. Kanaan duras obbo Lidatuu Ayyaaloo akka mirga wabiitiin bahu murtaa'ullee abbaan alangaa Itoophiyaatii fi poolisiin Oromiyaa gadhiisuu akka dibanii kan argamaa jiru. Abbaan alangaa ammas Lidatuu Ayyaaloo mirga wabiitiin gabba'uu hin qabu jedhee falmii adda addaa dhiyeessullee mani murtii kun dhaddacha hardhaatiin akka inni gadhiifamu murteessee jira. Manummaan murtii dhaddachi hardhaa mirga wabii birrii 30,000tiin gadhiifamu jedhee fi murteesse kun himatii isirrattuu dhiyaate himata akka malee bal'aatii fi himata jechuun laaluu fi rakkisaati jechuudhaan abbaa alangaatti deebisee himati sun akka inni fooyya'ee dhufu gaafate beefuma kanaan himatii isirrattuu dhiyaates fooyya'ee dhiyaachuudhaan heera diiguudhaan yookaan ammoo karaa seeraatiin heera diiguudhaan mootummaa garagalchuu fi dookumentiilee yookaan ammoo ragaalee waraqaa kana adda addaa qopheessee jira jedhee himate kun jechuun obbo Lidatuu Ayyaaloo dorgomaa paartii falmaa waan ta'eef mootummaa Itoophiyaa suni mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa dadhabaa seeraan gadaan isaa dhumachaa waan jirtuuf mootummaa coomsaa akkamiin akka qopheessuun dookumentii hojjechaa ture malee mootummaa kana humnaan garagalchuuf waan yaada hin jiru jechuudhaan mana murtii keessatti himati irratti baname himata siyaasaa malee himata seera qabeessa yookaan heeraa akka hin taane dubbatee jira.
amma akkuma cufaafu dhimma isa kalaalaa oole manni murtii waliigalaa Oromiyaa dameen Shawaa Bahaa dhaddacha har'a magaalaa Adaamaa keessattuu taa'ee dhimmi isa ilaalaa ture akka mirga wabii birrii 30,000 ni gadhiifamu murteessee jira. Karaa biraatiin immoo dhimma Iskindir Naggaatii fi hidhamtoota siyaasaa kan warra Abiinitti ilaalamu manni murtii dhaddachi dhimma warra ilaalaa jiru magaalaa duuba taa'amee ragaan kennamuu fi yookaan immoo manni murtii cufa ragaa warra ilaalu hin jiru jechuudhaani adeemsi mootummaan magaalaa duuba yookaan immoo gollaa duuba taa'ee ragaa dhiyeessuuf fudhatama dhabsiisanii jiranii. Karaa biraatiin immoo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo warra Yaabaa'oo galmee Koloneel Gammachuu ayyaana jalatti himataman torban kana guutuu ragaan irratti dhiyaachaa ture. Ragaan irratti dhiyaachaa ture ragaa iftoomina qabu osoo hin taane ragaa magaalaa duuba akka ture kan dhagamaa jiru. Jawaar Mohammadiitii fi Baqqalaa Garbaa warra galmee Jawaar Mohammad jalatti himatamanis ragaan magaalaa duuba irratti dhiyaachaa ture. Manni murtii Itoophiyaa waan akkasii kan akka inni qabu kan namni hedduun hubachuu qabu. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo warri hagammaa nu daawwachaa jirtan hedduu isin galateeffannaa warri biraa dhufee akkuma daawwatu barbaadu tamsaasa kana faffacaasaa waliin gahaa karaa feesbuukiitii fi akkasumas miidiyaalee hawaasummaa biraatiin gargaarsi miidiyaa kanallee itti fufee jira nu bira dhaabbadhaa nu gargaaraa isiniin jenna. Amma gara oduu keenya kabiraa ka ganama kanattuu isin dabarsina. Abbaan taayitaa karaa Itoophiyaa yookaan ammoo abbaan taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa magaalaa Bulee Horaa jedhee magaalaa Bulee Horaa Hagar Maariyaam jedhee eebba karaa Itoophiyaa fi Keenya Mooyyalee fi Hagar Maariyaam hawaasaa walitti fidu jedhee akkasittuu barreessee ture. Wanni sun karaa miidiyaa hawaasummaa irrattuu falmii kaaste magaalii Hagar Maariyaam jedhamtu Oromiyaa keessa yeroo ammaan tana hin jirtu. Magaala kan maqaan isii jijjiiramee jira waggoota 20 olii fi maqaan isii ittiin beekamtu afaan Oromoo Bulee Horaati. Sun hin durattu Kuukuu maqaa jedhamuun beekamti. Hagar Maariyaam maqaan jedhu kun maqaa Daani'eel Kibret Faatiitti moggaasanii Abiyyi Faatii magaalota Oromiyaa ittiin yaamani. Wanni kun ta'uu hin qabu jedhee falmiin miidiyaa hawaasummaa irrattu ka'ee ture. Abbaan taayitaa karaa Itoophiyaa ibsa baasee jira. Karaa miidiyaa hawaasummaatiin ibsa baasanii dhiifama gaafatee jira. Maaliif karaan kun Bulee Horaa yookaan Kuukuu yookaan maqaa Oromoo odoo hin taane Hagar Maariyaam akka ta'ellee dubbatee jira. Akka inni jedhutti piroojeektiin karaa daandii Itoophiyaatii fi Keenya walitti fidu kun hojii ka jalqabe waggoota 8 duratti. Gaafa suni magaalli kun maqaan isin ittiin beekamtu Hagar Maariyaam jedhamti. Kanaaf maqaan amma Hagar Maariyaam jedhamu kun akkasitti bahe duranaaf ammoo maqaa biraa ni sirreessina jedhee abbaan taayitaa Itoophiyaa odeeffannoo dharaa yookaan odeeffannoo kijibaa baasee jira. Karaan kun dhugaadha. Waggaa 8 durattuu jalqabe gaafa karaan kun jalqabellee Bulee Horaan Bulee Horaatiin beekamti. Bulee Horaa magaalaa gudditti godina Gujii lixaa hundurattu Gujii dhihaatti hundurattu gaafa godina Booranaa durattuu bultu keessatti bulaa turteeyyuu maqaan ishee ka'aanalleen aanaa Bulee Horaati. Magaalillee magaalaa Bulee Horaati. Abbaan taayitaa Itoophiyaa abbaan taayitaa karaa Itoophiyaa nama kijibuu waan barbaaduu fi waggaa 8 durattuu taatee jedhee maqaan Bulee Horaa jedhu akka kalee dhalate tokko yookaan ammoo waggaa 8 durattuu akka dhufe tokko fakkeessuu fi beentu kunin karaa Oromaa jechuun magaalota Oromiyaa afaan Amaariffaatti deebisna jedhee warreen nafteenyaa ittiin qabsaawaa turesanii. Odeeffannoon har'a isinitti himu deemnu ka biraa baqattoonni Suudaanii seenanii ka naannoo Tigraay wanti isaan himachaa jiran seenan dhaga'uu fi nama golgoleessa guddoo nama suuqanneessa. Nama jechuun billaan mormii irra murame du'e jedhamee biraa deemame. Nama fannifamee haadattuu hidhamee jechuun du'e jedhamee biraa deemame kan lubbuun of dhaqqabee lubbuun hafe jechuun Suudaanitti galan san keessa nama tokko maqaan isaa Ashannaafi ka jedhamu maddeen oduu Awurooppaa kun seenaa isaa gaazexeessonni Awurooppaa barreessaa jiranii. Ashannaafiin kun nama dhalata Tigraay tokko motorsaayikiliin oofaa ture gaafa waraanii naannoo Tigraay irratti baname waraanii Itoophiyaa haleellaa godhaa ture. Odoo deemaa jiru warra milishoota naannoo ollaatiin marfame jira. Naannoo ollaa jechuun Amaaraadha. Nu milishoota dhaabadhanii motora irraa buusanii achiin dubattuu reeffi nama Tigraay hedduutu jira. Warri isaallee fuudhanii haada mormatuudhaanii fannisanii innillee gaggabee of wallalee waan du'e of seha mormii isaa madaa qaba. Mormii isaa akkuma jiruun marsaa mormii isaa gadaanisa jira. Madaatu jira. Du'e jedhanii bira deemanii innillee waan hunduu seha gaggabee ture. Achiin duba sa'aatii muraasa dubattuu Ashannaafiin kun bayyaanate. Ashannaafiin motorsaayikiliin deemaa dhufe. Yoo inni uf arge tuula reeffaa uummata afaan Tigiriinyaa dubbatu jidduutti uf arge. Nama kanattuu baqatee dhufe. Gadaannisni kun mormi isaa irra mul'ata. Madaan kunis irra mul'ata. Seenaa gosa kanaa milishoonni naannoo Amaaraa nu qabanii akkanattuu nu ijjeessanii nama kenna. Akkan godhan jedhee gidiraa hamaa keessa bahanii darbanii bala gurguddaa keessa bahanii darban. Ashannaafiin kun gaazexeessitoota Awurooppaattu jechuun Ameerikaattu riippoorteraattu hime amma mata duree oduu tahee wanni Ashannaafiin kun bayaa jira. Ashannaafii qofa miti seenaa gosa kanaa ka dubbate. Kanaan durattu namni tokkini kan umrii 35 Agence France Presse yoo himu dubartoota ulfa qabanii afur immoo akkas gara isaanii qalanii daa'ima keessa baasanii daa'imni Amaraan daa'imni Tigreen dhalatin jedhame diina jedhame gara
tarsasanii ulfida dubartii keessaa baasanii haadhallee daa'imman ajjeesanii jedha. Ijoollee xixiqqoo gan kudhanii gadi morma irraa muraa turan ijoollee hedduu argina jedhanii dubbachaa turanii wanni naannoo Tigraayittuu milishoonni Amaaraa godhaa jiranii akka malee waan hamaadha. Golgoleessadha kanatti deemaa jira. Kanaan lakkoofsi dhageettanii fi gurri isin buusne daawwattoota keenya jaalatamuu fi kabajamoo odeeffannoon waraanni naannoo Tigraay keessa ammallee hammaatee itti fufee jira. Milishoonni Amaaraa kalee jechuun waraana gurguddaa gaggeessaa turre mootummaa Itoophiyaa wajjin lafa Tigraay garaa lixaa Shiraaroo jedhamtu jiddu galeessi lixaa Shireedha fedhamtu Shiraaroo miti Shireedha fedhamtutti lola guddaatu godhamee lolaa osoo gubbaattu pireezidaantii naannoo Tigraay Dabratsiyoon Dabramikaal ejjeefamee jira. Odeeffannoon ammoo aktivistoota Habashaatti barreessaa kana aktivistoonni Somaalee Habashaa deeggaran Muktaar Usmaanoviich fa'aati hundi barreessanii turanii Dabratsiyoon ejjeefamee jira. Geetaachoo Raddaa madaa'ee jira. Odeeffannoo jettee dabarsanii turanii odeeffannoon kun lachuu kijiba namni madaa'e illee namni ejjeefamee namatti hin jiru. Waraanni bifa hadhaawaa taheen gaggeeffamaa akka inni jiru kadhagamee jiru. Mootummaan Itoophiyaa waraanni gaggeeffamaa jiraachuu amanee jira. Garuu injifannoo argachaa jira jechuudha. Warri dubbii himtoota raayyaa ittisa biyyaa miidiyaa Itoophiyaa irratti dubbachaa jiranii karaa suniin kanatti deemaa jira. Waraanni gaggeeffamaa jiru gargaarsi namoomaa dhiyeessuu akka malee rakkisaa godhe jechuudhaani koomishiinarii mirgoota ilmaan namaa mootummoota gamtoomanii Miisheel Bachelet dubbattee barreessitee jirti. Itoophiyaa keessattuu ajjeechaan hamaan karaa mootummaatiin gaggeeffamaa jira. Dubartiin gudeedamaa jirti. Ijoolleen xiqqoon ajjeefamaa jirti. Yeroo ammaa kana mirgi ilmaan namaa akka malee sarbama qabeenyi mancaawaa jira. Wabiin jiraachuu hin jiru naannoo Tigraay keessatti baqattoonni gargaarsi namoomaa argachaa hin jiran jettee dubbattee jirti. Karaa marsaa koomishinii mirgoota ilmaan namaa mootummoota gamtoomanii Jiniivaa irraa maxxansisaniin akkasumas yeroo ammaa kana gargaarsi namoomaa naannoo Tigraay keessattuu kennamaa hin jiru. Hospitaalonni meeshaa gargaarsaa dhabanii dubartii deessisu madaa yaalu dhukkubsootaa fi qorichi kennamu dhabaman bishaan qulqulluu fi hospitaalota bishaan qulqulluu fi elektiriikii hin qaban hospitaalonni gurguddoon akka magaalaa Maqaleetti argaman Aydarfaati naannoo Tigraay keessatti rakkoon deemaa jirtu rakkoo akka malee hamaa akka taate kan dubbatamaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa har'a karaa miidiyaa isaatiin gargaarsi namoomaa naannoo Tigraayitti oolfamaa jira jedhee dubbatee jira. Baqattoonni Itoophiyaa keessa jiranii miiliyoona tokko oli gargaarsi namoomaa akka argatan haalli mijataa argachaa jiran jedhee dubbatee jira. Mootummoonni gamtoomanii dhaabbanni baqattoota dhaabbanni mirgoota ilmaan namaa dhaabbanni qaxxaamuraa dhuma addunyaatti fi Itoophiyaa akkasumas gamtaan Awurooppaatii fi gamtaan Afrikaa baqattoota gargaaruu rakkisaa akka ta'ee fi gargaarsi namoomaa akka inni dhaqqabaa hin jirre naannoo Tigraay keessatti waraanni akka inni gaggeeffamaa jiru kan dubbatamaa jiru. Odoo dubbachaa jirru ji'a darbe keessa hojjettoonni mootummoota gamtoomanii naannoo Tigraay nama afuritti hojjeefame ji'a kan keessas kalee namni tokkinni dhaabbata International Rescue Committee IRC jedhamu irraa ejjeefamuun gabaafamee jira. Waraana naannoo Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru akkasumas hundaayyuu miidhaa dhaqqabsaa jira. Torbaanuma kan keessatti warra gara naannoo Tigraay refuujii kaampii refuujii yookaan baqattoota Shimaal jedhamu bakka Eertiraan qubatan deeman mootummaan Itoophiyaa dhukaasaa irratti banuu gabaasnee turre. Mootummaan Itoophiyaa dhukaasa irratti baneef naannoon kun naannoo waraanaa jechuudhaan itti gaafatamanii dubbii himan koomaandii poostii Itoophiyaa Radwaan Hussein dubbatee jira. Karaa kanaanii waan akkasittuu gaggeeffamaa jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gahaa jirru itti fufaa jira. Riphee loltoonni naannoo Tigraay warri naannoo Tigraay kanaan duratti bulchaa turanii waraana riphee loltummaa yookaan ammoo guerrilla fighting itti deebi'anii jiranii jedhee mootummaan Itoophiyaa amanii jira. Karaa kanaan Reuters Associated Press maddeen oduu addunyaa akka malee odeessaa jiranii waraanni riphee loltummaa cimaan gaggeeffamaa Tigraay keessattuu akka inni jiru kan dubbatamaa jiru warri aktiivistootaa fi warri naannoo Amaaraa akka isaan jechaa jiranitti warri ammaan riphee loltummaa keessattuu hirmaachaa jiru warri daangaa Suudaanii irratti gurmaa'ee gad deebi'aa jiran kan Tigraay waan ta'eef gara daangaa Suudaaniitii fi to'annoo guddaa godhuu qabna daangaa Suudaaniitiin Suudaaniitti gurmaa'anii dhufaa jiran jechaa jiranii. Karaa biraatiin ammoo daangaa Suudaanii kana isaantu to'atee jira. Daangaan Suudaan kun inni bulchiinsi durii gara daangaa Suudaaniitiin jiru Goojjamii Gondarii lixaati. Gondarii lixaa warri Itoophiyaa kanatti to'achaa jira. Rafa lafa Walqaayitti Sagadeetti gara Tigraay deemtee deebitee Suudaan irraa meeshaa qabattee dhuftuun hin beeknu. Inumaayyuu baqattoota gara Suudaaniitti akka hin baqanne illee godhaa jiranii. Suudaan irratti tarkaanfii fudhachaa jira. Karaa Suudaaniitti dhufaa jiranii mootummaa Suudaaniitti gurmeessee gad deebisaa jira jedhamee dubbatamaa jira. Kunillee dhagaa jira. Karaa biraatiin immoo mootummaan Suudaanii lafa daangaa Itoophiyaa ka Alfaashiqaa qabatu babal'isee itti fufee dubbachaa jira. Akka qabachaa jiru miidiyaan Itoophiyaa hagammaa waan tokko kanarratti waan jedhan jiru lafa kiiloomeetirii 168 fi iskuweer kiiloomeetirii 5,700 babal'attu qabachuu isaanii dubbatee jira mootummaan Suudaanii. Kanaan walittuu qabatee dhimma hidha guddicha laga Abbayyaa irrattu mariinii Itoophiyaa fi Misrii waliin gotorratti mootummaan Suudaan yoo ammaan tana ejjennoolee rakkisaa jajjaboo ta'e qabatee marii keessaa akka inni baasetu dhagamaa jira. Mootummaan Saudi Arabiyaa ejjennoo mootummaan Suudaanii akka deeggaru ibsa baasee jira. Yeroo ammaan tana naannoo kanatti jechuudha rakkoon gurguddaan dhalachaa akka jirtu dhagamaa jiru. Suudaanii gara dimokiraatawaatti ceesisuu fi karaa biraatiin immoo mootummaan Ameerikaa seneetiin Ameerikaa Suudaanii gara mootummaa nagayaatti jira ammaan tana gara mootummaa nagayaatti ceesisuu fi kan gargaaru murtoo seeraa dabarsaa jiraachuullee dhagahamee jira. Karaa biraatiin immoo mootummaan Ameerikaa seneetiin isa mana jechuun marii olaanaa Ameerikaa jechuudha mana caffee olaanaa paarlaamaa Ameerikaati. Itoophiyaan
waraana naannoo Tigraay keessattuu geggeessaa jirtu akka dhaabdu ka gargaaru murtoo dabarsee jira. Murtoo kana warri wal lolaa jiru kan hin kabajne yoo jiraatanii akka qoqqobbiin irratti dabarfamullee yaadamee jira jechuudhaani akkasittuu maddeen oduu addunyaa gabaasaa jiranii murtoonni senetiin Ameerikaa qopheessu kun murtii akka malee jabaatee paartii Dimokiraatii fi paartii Rippaabilikaan lachuu gargaara. Ammaan tana haalii jechuun mirga haalii waraana naannoo kan keessa geggeeffamaa jiru yaaddessaadha keessattuu uummatni nagaa hedduu miidhamaa jiranii gargaarsi namummaa uummataan bayaa hin jiru mirgi ilmaan namaa akka malee sarbamaa jira jechuudhaani murtoon kun akkasitti dubbatee mootummaan Itoophiyaa hatattamaan waraana akka inni dhaabuu gaafata akka wal mari'atan qaamni wal dhabee lachuu waraan dhiisanii akka marii rakkoo isaanii furatan ka gaafatu yoo mootummaan Itoophiyaa waan kan hin kabajne warri naannoo Tigraay bulchaa jirullee waan kan hin kabajne lachuu isaanii irratti qoqqobbiin darbuu akka deemu kan dubbatamaa jiru yeroo ammaan tanatti Abiyyi irratti qoqqobbiin darbuu qabaa ka jedhu warri jechuun Ameerikaa kan dhimma gaafa Afrikaa qorachaa jiran hedduun barreessaa akka jiran kan argamaa jiru. Waggaa tokkoffaa Abiy Ahmed Noobelii nagayaa itti argate kallee yaadatamee oolee jira. Waggaa tokkoffaa kan keessattuu Abiy Ahmed Noobelii nagayaa argate biyyi isaatiif gaafa Afrikaa nagaa dhowwee Abiy Ahmed Noobelii nagayaa xureesse jechuudhaan akkasittuu dubbatamaa ture. Abiy Ahmed waggaa darbe Noobelii nagayaa argate barana uummata isaa buqqise beelawaa godhe biyyi isaa biyyi waraana godhe Noobelii nagaa argate nagaa buusuu dhiise bombii uummata isaa irratti xayyaara irra buusaa ture. Abiy Ahmed barana dhaabbanni Noobelii nagayaa argate World Food Program WFP baqattoota Abiy biyyi isaa irra buqqise nyaachisuu fi carraqaa jira. Namtichi bara darbe Noobelii nagayaa argate uummata isaa buqqise World Food Program akka nyaata nyaachisuu nyaata dhiyeessuu fi kun dirqisiisa jira. Kaan ammoo uummata isaa miliyoonota marsee nyaata dhowwee beelaan adabaa biyyi isaa keessatti yoo ammaan tana rakkoo guddaa uume jedhee akkasittuu dubbatamaa jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo Itoophiyaan Abiy Ahmed kun filannoon bara dhufu geggeeffama 2021 haa ta'uuti malee paarlaamaan Abiy Ahmed paarlaamaan seeraa ala. Paarlaamaan waggaa jahaffaaf ta'aa jiru. Paarlaamaan Itoophiyaa sila waggaa 5 qofa. Murtee gurguddoo dabarsee jira sun keessa karoora dinagdee Itoophiyaa ka waggaa 10 raggaasisee jira. Paarlaamaan kun wixne dhiyeesse wixne sun raggaasuuf irratti wal mari'achaa jira. Paarlaamaan Itoophiyaa kun wixne waggaa 10 bara 2013 bara dhuftu irraa kaasee haga bara 2023 akka lakkoofsa herrega Itoophiyaa ta'uu isaati ka dabarsu wixne Itoophiyaa karaa badhaadhina irratti jajjabeessu yookaan Itoophiyaa fakkeenya badhaadhina Afrikaa ka godhu wixneen darbee jira. Karoora dinagdee Itoophiyaan fakkeenya badhaadhina biyya Afrikaatiif taatee akka tajaajiltu ka godhu jechuudhaani dubbatamee jira wixnee dabarsee jira. Karaa biraatiin ammoo paarlaamaan Itoophiyaa seera miidiyaa hawaasummaa fi akkasumas seera miidiyaa to'achuudhaaf ka gargaaru wixnee haarawaa paarlaamaan seera alaa yookaan ammoo paarlaamaan seera qabeessi hin taane kun irrattu mari'achaa akka oolee ka dhagahamee jiru. Kanattu geggeeffama kanattu deemaa jira. Abiy Ahmed jechuun waggaa gadaan isaa dhumatee jira hin filamne sila namni gaafa filamu paarlaamaa keessatti karoora dinagdee karoora bulmaata biyyaa karoora siyaasaa yookaan ammoo jechuun karoora waanuma fedhe iyyuu ta'utti kunuunsi naannoo paarlaamaa keessattuu baasa. Ammaan tan sila yeroo dorgommii kana Abiy Ahmed gaafa filannee waan akkana goonaa jedhe election blueprint jedhama yookaan manifesto jedhama yookaan white paper jedhama waan akkasii ammaan tan qopheesse dirree filannoo irratti dhiyaate yaadi dinagdee kan nu qabnu kan fakkaata yaadi jechuun misooma kan nu qabnu kan fakkaata badhaadhina akkana finna yaadni siyaasaa Itoophiyaa demokraasiitti ceesisuu fi kana mirgoota ilmaan namaa akkasiin kabachiifna sabaaf sablammii akkasiin akka wal dhagayan goona kunuunsi naannoo irratti karoorii kenne kana fayyaa daa'imman irratti waliin hojjennu kana karoorii kenne ka barnoota kana karoorii kenne ka qonnaa kana karoorii nu horsiise bulaa qabnu kana karoorii guddinni magaalaa qabnu kana karoorii hojii ittiin uumnu kana karoorii dargaggeessaa kan nu qabnu kana karoorii miidiyaa kan nu qabnu kana karoorii bishaan qulqulluu baadiyyaaf dhaqqabsu akkasuma misoomii baadiyyaa waliin nu qabnu akkasittu jira. Karoorii jechuun nagaa xixiqqaatiin guddisan kana albuuda maali jedhame kun yeroo filannoo karoora filannoo paartiin filannoo fi dhiyeesse irratti wal mari'atame uummatni sila paartii yaada gaarii yaada cimaa qabu filata. Kafaa'uunis ka ofii dhiyeessa, abaa'uunis ka ofii dhiyeessa, biltsiginnaanis ka ofii dhiyeesse uummatni keessa filachuu qaba. Garuu Abiy Ahmed jechuun waan hundaayyuu paarlaamaa keessa jalqaba adoo mootummaa seera qabeessa hin taane gada mootummaa hin jirre paarlaamaan kun jechuun sila yeroo kanatti seera gosa kana baasuu hin qabu seera waggaa 10 badhaadhinni Itoophiyaa baasee jira falmitoonni Itoophiyaa kan irratti waan takka illee dubbatanii yaada illee hin dhiyeessanii wanni nama ajaa'ibu kanattu jira yaada dhiyaate kan irrattuu paartiin Oromooleen ejjennoo isaanii ibsachuun barbaachisaa akka ta'e ka dubbatamuu qabu kana walittuu qabatee dhiyoo kana paartiin KFO filannoon ammaan tana geggeeffamuu fi karoorfamu kun keessatti hirmaachuu rakkisaa jedhee ibsa baasaa jira. Maal jennaan haga hidhamtoonni siyaasaa hooggantoonni KFO gad hin dhiifamne haga jechuun waajjirri warraa cufamee hin banamne haga jechuun dirreen siyaasaa Itoophiyaa keessatti dhiphate hin ballanne filannoo godhuun rakkisaa jechuudhaani KFO'n ibsa baasee jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo kabajamoo